Nagaan Waaqayyo iddoo jirtan isin haa qaqqabu kabajamtoota daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan kun qophii bu'aartii mo'aati. Egaa qophii bu'aartii mo'aa keenya guyyaa har'aa kan qabannee dhiyaane tokko jennee eegalleeti kan itti jirru. Qopheessitoonni qophii kana hanga machumisaa kiif Salaam Solomoon taanee siin faana dura nu hordofaa amma xumura sagantaa keenyaatti afeerraa keenya. Egaa yeroo keenyaa fi sa'aatii keenya eeganne bakka keenyatti argamnedha kan nuti jirru. Daawwattoota keenyarraa kan eegamu haga xumura qophii keenyaatti akka isaan nu faana turanidha jechuudha. Nutillee akkuma kanaan dura daawwattoota keenya bohaarsuu fi bashannansiidhaan qophiin keenya kan beekamu. Harallee qophii hundumaa qopheeffannee xumurreedha kan nuti jirru. Haga xumuraatti nu hordofaa siin hin jenna. Egaa akkasitti kan nu bareeche immoo mana aadaa Koo'isaan. Koo'isaan kan jedhamudha. Naannoo CMC bakka addaa mariittidha kan inni argamu dargaggoota Amiraat. Nunillee gamanumaan galateeffachaa. Daawwattoonni keenyas isa quunnamtanii achi deemtanii akka feetanitti yoo ajajattan kan cidhaa kan dhalootaallee uffata guyyoofillee kan ta'u hundumaa hojjeta waan ta'eef isa bira deemtanii bareeduu miidhaguu dandeessus ni jenna. Akkasumas immoo sagantaa keenya egaa yeroo hundumaa ispoonsar gochuudhaan kan dhufaan jiran waldaa aksiyoona geejjibaa waliifiin guddaa ni galateeffanna. Isaanii egaa nu wajjiniin ta'uu isaanii tumsa isaanii gabanumaan mul'isaa jiru. Televizyiinii immoo kan keessanii nu deeggaraa isiniin jecha egaa sagantaa har'aaf qopheeffannee. Daawwattoota keenya biraan yoo geenye gaariidha. Egaa sagantaa akkuma kanaan dura wanta hundumaa qopheeffannee qophii xumurreerra nuti gama keenyaan jechuudha. Egaa akkuma kanaan duraan beekamu jalqabarratti kan isaan biraan geenyu diqqisiisoo fi akkasumas illee yeroo dhiyootti dheenga addaa kaanee fiilmiilee gaggabaaboollee daawwattoota keenyaaf itti daballeerra jechuudha. Amma kan itti dabaruu fiilmii fi diqqisiisoo taatee torbanii jechuudha. Daawwannee walitti adeeminu nu hordofaa siiniin jenna. Bineensota manaa yeroo ammaa kabaja guddaa qaban keessaa saree fi adurreen isaan tokkodha. Biyyoota guddatan keessatti akkuma namaa kunuunsa guddaa qabu. Mana tokko keessaas yoo baay'ate namni tokko saree yookaan adurree muraasa qabaatu. Waan ajaa'ibaa biyya Omaan irraa dhaga'ame tokko dubartiin adurree 480 fi saree 12 waliin mana tokko keessa akka jiraattu dhaga'ame ajaa'iba jedhameera. Dubartiin kun maqaan ishee Maariyaam Albuluushii jedhamtu. Magaalaa xiqqoo Muskaat biyya Omaan keessa kan jiraattu yommuu ta'u adurree 480 fi saree 12 nyaata isaanii danda'uuf ji'atti doolaara Ameerikaa 1,800 baasii gooti. Dubartiin kun aarsaa hanga kana baastee kan isheen adurree fi saree kana kunuunsitu keessumaa adurreen oolmaan irraa qabdii jetti. Bineensonni manaa oolmaa namaaf ooluu danda'u kan jedhan gaaffii namoota baay'eeti. Maariyaam Albuluushii akka jettetti yaadannoo cimaa adurreen konaaf goote kanan hin irraanfanne bara 2011 akka lakkoofsa addunyaatti jireenya koo keessatti yeroo rakkisaa'ani dhiphina sammuu keessa turetti adurreen koo haala sana keessaa waan na baafteef anis kanumarraa ka'een adurree horsiisuu fi wajjin jiraachuu jaalladhee jetti. Namni yoo beela'es yoo dhukkubsates lafa rakkoosaa hin himata furmaatas hin argata. Bineensonni manaa garuu waan hin dandeenyeef mootummaan isaaniif xiyyeeffannoo kennuu qabaa jetti. Namoonni baay'een addunyaan kun isaan duwwaaf kan uumamte isaanitti fakkaata. Dhugaan jiru garuu lubbu qabeeyyii biroofis ho'uun kunuunsa barbaachisu isaaniif gochuun barbaachisaadha jetti dubartiin kun. Ijoollummaa keessanitti saantima yookaan sibiila liqimsitanii beektu? Daa'imman yeroo baay'ee wantoota argan gara afaanitti waan geeffataniif eegumsiin godhamuuf taanaan saaxilamoodha. Oduun biyya Raashiyaa irraa dhaga'ame tokko namichi waggaa 59 saantima daa'imummaa isaatti liqimse waggoota 53 booda ogeessonni fayyaa keessaa baasuun isaanii ajaa'iba jedhameera. Namichi maqaan isaa akka dhaamu hin barbaanne kun daa'imummaa isaa waggaa 6 saantima liqimsuun yeroo sana haadhi isaa baay'ee waan dheekkamtuuf jecha ishee dhoksee boodarra tasumaa irraanfachuun jaarraa walakkaaf saantima kana waliin jiraateera. Namichi kun waggoota 50 oliif dhibee argansuun rakkachaa kan ture yommuu ta'u saantima liqimsuun isaa ijoollummaa isaa waan ta'eef tasumaa akka irraanfate dubbata. Namichi kun waggoota dheeraaf dhibee kanaan rakkachaa tures ogeessota fayyaa jalaa dhokachuun jaarraa walakkaaf waliin jiraateera. Ogeessonni fayyaa biyyattii meeshaa wal'aansaa CT scan jedhamu fayyadamuun saantima isaa keessa ture baqaqsanii baasuun fayyummaa isaa deebisaniiruufi. Dooktaroonni isaa akka jedhanitti namichi kun waggaa 53 saantima sirna hargansuu keessa turuun fayyaa guutuu ta'e qabaachuun isaa baay'ee nama gammachiisaa jedhaniiru. Baalli mukaa tokkittiin yeroo dameetti maxxantee jiraattu yookaan irraa buutu waan uumamni ganama kaa'e waan ta'eef nu dhibuu dhiisuu danda'a.
Artistin biyya Jaappaan tokko baala mukaa tokkitti ishee irratti fakkii adda addaa bocee addunyaatti dhiyeessuunsaa namoota baay'ee biratti jaallatamummaa argateera. Artistiin kun maqaan isaa Riittoo jedhamu jiraataa biyya Jaappaan baala tokkorraa boca adda addaa bineensotaa fi kanneen biroo bocuuf yoo xiqqaate sa'a tokkitti natti fudhata jedheera. Ogummaansaa kun miidiyaalee hawaasaa Instagramii irratti dhiyaachuun jaallatamummaa guddaa argateera. Baala irratti artii adda addaa bocuun akka danda'amus addunyaatti dhiyeesseera. Maddi oduu kanaa Oditii Sentaraalidha. Tolegaan fiilmii gaggabaaboo fi dinqisiisoo daawwannee walitti deebiinee jira. Daawwattoonni keenya akka ittiin bohaaran egaa hin abdanna jechuudha. Addunyaa kanarra egaa taateen mudatu kan nama dinqisiisan waan itti hin taa'a jettee yaadne wantoota baay'eedha. Akkuma argine egaa daawwattoonni keenya kan isaan arganis taatee guyya guyyaatti ta'u akkasumas illee fiilmii dinqisiisoo kanarraa akka isaan itti bohaaran egaa abdii guddaadha kan nuti qabnu. Mumsa gantaa keenya egaa walakkeessa gahaa jirra. Walakkaa keenya malee hin xumurre qophii babbareedoodha kan nu hafan jechuudha malee akkasumas egaa sagantaan bohaartii qabiyyee tokko dabalatee jira jechuudha irra tooftaa jireenyaa kan jedhu aannaa taarikuudhaan kan qophaa'e ishee waan qopheeffattee qabdi sagantaa haaraadha waan ta'eef hordofaa isaanii jenna. Egaa tooftaan jireenyaa namni jiraachuudhaa fi waan inni hin goone jiru. Tarii tooftaan jireenyaa maal ta'a maal irratti xiyyeeffata isa jedhu immoo sagantaama keenyarraa yoo ilaalle gaarii ta'a nu hordofaa turtii gaarii. Haala jiruuf jireenya dhala namaa keessatti argachuun, dhabuun, sooromuunii fi hiyyoomuun dabareen namarratti wal fura. Waaqayyo gaafa dhala namaa uume walqixxeessee uume. Jiraachuuf carraaqqiin nuti goonutu haalaan jireenya keenya gargar godhe malee waaqayyootu gariin jireenya keessantu kanadha gariin immoo jireenyi keessan sooromuudha jedhee nu uume miti. Tooftaalee sasalphoo jireenya keenyaaf mijatan keessaa wantoonni hedduun jiru waanuma nuti itti fayyadamutu gargar baye malee. Waanuma manaa qabnu kalaquu dandeenya. Sagantaa keenya har'aan tooftaalee sasalphoo akkamiin haala jireenya keenyaa salphifachuu dandeenya jedhuun waliin ilaalla nu waliin tura.
Waan qabnu tisiiraan fayyadamuun ogummaadha. Hiyyoomuun waa of harkaa dhabuun jireenya keenyaan daangessu. Haalaan sammuu keenyatti fayyadamuun bakka yaadne ga'uu dandeenya. Wantoota harka keenya irra jiran yookaan manumaa qabnuun wantoota adda addaa kalaquun jireenya keenya kan salphifachuu dandeenyaan dhaamsa keenya guyyaa har'aati. Horaa bulaa. Tokko nama jennee qophii keenya isin biraan ga'aa jirra. Qophii keenyaan immoo bohaaraa fi waarraa barachaa akka jirtanii nabdanna jechuudha. Ammallee turtiin keessan nufaanaa ta'u isiniin jenna daawwattoota keenya. Egaa TV Mo'a TV isaaniiti. Sagalee isaaniiti kan irratti dubbachuu danda'an kan ittiin tajaajilamanidha. Ammallee TV Mo'a deeggaraa isiniin jenna. Akka tasaa ta'e qophiin kun kan isin darbe immoo YouTube keenyarra seentanii achumaanillee subscribe gochuudhaan achirraallee daawwachuu dandeessu jechuudha. Kana duwwaas Facebookii keenyallee like share yoo godhani sagantoonni keenya baay'een akkani namoota baay'ee bira ga'uuf egaa gamanumaan nu deeggaraa jechaa TV Mo'a kan keessanii nu bira dhaabbadhaa jechaa egaa gara qophiitti aanu itti dabarru. Qophiin itti aanu walaloodha. Dargaggoonni baay'een egaa walaloo walaleessu gamanumaan illee yeroo hundumaa akka jennu namoota aartii keessa jiran gama walaloon illee kan nuti hin beekne daawwattoonni keenya kan beekan baay'een jiraachuu danda'u waan ta'eef isaan sanallee wal nu qunnamsiisu isinirree warri waloo taatan yookaan aartii keessa jirtan diraamota garaagaraa irratti illee kan hirmaatan dhuftanii nu qunnamuu dandeessu. Bakki nuti itti argamnu naannoo Goorottidha. Yoo as dhufan istiidiyoo keenya yoo dhufan hin keessummeessinaa jechuudha. Baay'ee gaariidha. Dargaggoonni yeroo ammaa kana hirmaannaa isaanii mul'isaa jiru. Yeroo ammaa dargaggoon tokko immoo walaloo qabatee jira. Eenyudha maal jedhasa jiru immoo sagantaa makeenyarraa agarru turtiin keessan dhufaana ta'u. Na yaade nama durii dur akkami yeessa ta'ee moofaayyuu yoo uffate qofaa saabunan dhugu dangaraadhaan cufatee darabeedhaan wal waamuu eeganii tartiibaanii bulchaan mandaraan jiru akka ammaa kantiibaanii. Affeerraa ollaarraa inafu mucaan qabee jilbarii har'a taa'a warri teessuma dhabe gammachuudhaan machaa'ee hunduu kolfee qasa'a warri kaawwal eebbisa kaawwal isaa taasa'a. Baaxii manaa kirkirsa uursaan kolfa sagalee hunduu fuula ifaadhaan taphata toora galee martuu gara laafessa waa walitti waakkatu xiqqooma barakata takkaa waliin hanqatu maaloo ol seenaa jedha humnaan harka micciiree ollaa waliin soorata barii yoo nyaatu ciree. Balbala cufatanii soorata laaqana sobaana nyaannu jechuu hin beekan waan akkanaa beela'aa beela baasu dhadhaa baqeen kuulanii warri dhadhaa hin qabnes raafuu irra tuulanii. Karaa deemaan kamiyyuu rakkoo isaa yoo himatu eessumaa iyyuu dhufu keessummaanis himatu imaltichis ni qoodaaf galaa qabu of hirkaa warri manaas darabee namsanaaf kennu marqaa abbaan samiif dachee siifa ta'u gaaddisaa jedhee onni irraa fuudhee miira ho'aan eebbisa gufuun burkutuu karaan duddan daanqoo ijamtuu sin argin si aayee gobbaan koo jedheetu geggeessa inni keessummeesse jechoota jaalalaan dubbii mimmiyeesse galgala galgala abbaan ilma gorsa waan bor hojjetamu ijoolleef karoorsa waliif abbooma mucuftuu waliif dhimma maatiitu ajaja durbas ta'ee ilma. Martuu safuu beeku dubbiin toora qaba jechaa qaaqanii hin taasisan dabaa ofis ta'ee maatiin balleessan maqaa dhugaadhaan jiraatu ni sodaatu waaqa bareetti jiraata namni ni baratu malee qalbii dhabee ittiin hin maraatu baras qixxaa saalanfatee yuuyyee qaba simboo jiruu wal qixxaataaf akka muraatiin boo boolla namaan qotan hin godhan waan dalgaa wanti isaan facaasan funyaan sadiin marga. Firii gaarii kenna laftis xaa'oo malee irraafaa jiraata namnis yaaddoo malee. Mucaa xiqqoos ta'ee inni dargaggeessaa sodaatee hin beeku faalama qilleensaa dachee tuuqqate lolaadhi qabiyyee jedhee jeequmsa uumamaaf namni hin beeku iyyee bokkaan waqtiin rooba birraan ni bari'a ganama duubaasee galgalamoon dhiya. Ollaa yoo wal mufate ollaa matu araarsa wal dhabdee kabiyyuu kan qajeelchu jaarsa yoo baay'ee cime immoo mana amantaa dhaqa tiksee waldaa laalee adda baasa haqa. Akka aadaa keenyaatti ni jiru abbaan gadaa dhugaa adda kan baasu taa'ee gaaddisa odaa. Birmaduudhaan dubbatu gadaan duruu walaba oromoon durii kaasee aadaa ofiisaa qaba. Abbaa gadaa tadaba kan yakki adda baasee saggoo wal dhuggachiisa lafaa achii ol kaasee dhiifama waliif godhu maddii wal dhungatanii caalaatti wal jaallatu kan darbe dagatanii liqeessaniifi oolchu nama harka qalleessaa ofittummaan hin jiru ni gargaaru hiyyeessa jedhanii mammaa koollaa waaqii gabba'u amala gadheef gaarii obsaa walii danda'u. Tokko yoo taa'ee gaddu rakkoon isa weeraree tokko immoo fuullee taa'ee isan qeequ geeraree hunduu gamtaan jiraata harka wal qabatee simboo waliif ta'a wal cina dhaabatee maaloo deebi'een dhufuu nan yaade bara kana kanneen kana yaadadhee nan qeeqe bara kana. Amma itti waamamaan malee ijoolleen haadhaan qixxee gorsa maatiin dhageessu utuu asitti citte gorsa harmee isheetii jecha tokko dhageessu mandara labaa olti al tokko gadi hin teessu.
ilmis baba waan beeku jedha abbaaf gurra liqeessu waliif iddoon kennan dubbiiti qoyyitessu baaba kana dhiisii sana wayya jedhanii ol haasa'u akka bishaan gaayyaa tasan dubbatanii dubbii midhaan qabu waliin dhaggeeffata wacumaaf gaggabu akka nama jirbii diruudhaaf saasa'u interneetii bananii qilleensatti haasa'u abbootiin baay'een isaaniis ta'aniin beekan abbaa erga mucaan manca'ee taa'ee ofitti gaabba eeyyee abbootiin baay'een isaaniis ta'aniin beekan abbaa erga mucaan manca'ee taa'ee ofitti gaabba dhidhiibee hin guddisu dubbii waaqaan ichimee dhala isaa hin barsiisu gadheef gaarii ittimee kanaaf aadaa daganne yaabbanne farda ammayyaa ammayyoomuun hin banne garuu aadaa keenya wayyaa atis gorsuu dhiifteetti akka durii mucayyoo itti baanbanuu malee gorsuuf hin qabdu kaayyoo. Waanuma xiqqoo irratti wacaan mana macheessu ibidda jeequmsaa aariin ittoo bisheessu ammayyummaa aadaan mormoo of keessaa balleessinee gaarii natti fakkaata otoo of qajeelchine kottaamee of ilaalla kaanee hundumti keenya dagachuun gaarii miti aadaa abbootii keenya abboomamuu aabarru aadha geenyu maatii araadaaf suusii ammayyaa maaf balleessina isaatii dhugaa walaa jaallatu ollaanis tasgabbaa'ee yommuu salluu godhata jireenyi ni hadhaa'e ofirraa fargeessinu miira dhiphuuf qobummaa utubaa milkaa'inaa haqa baannu tokkummaa.